Bashee. Bashuu. Ani yaada badaarta maal taate? Nagaaraati. Namichi yeroo hundaa si qoru sin jaalladha. Abbootiin biyya keenyaa sila baay'ee ta'an jedhu maniiru. Abbaa diimaa fi haadha diimaa immoo gargaran baasee abbe. Namichi isa yeroo hundaa waraqata sin fuudha malee si jeequ dhaqee haadha mana isaatiin inni shamarran safara keessa jirtu hunda ishee qabee isin jaalladhe jedhaan isin fuudha jedhaan maqaa isaa balleessee haadha mana isaatti meenaan gargar ba'an. Maal jechuudha akka nama waan gaarii godhetti monatti hin taa'e waan gaarii goone. Waan gaarii noo jedhamu. Yeroo hundaa si qora miti isin qoriin jedheen gargar baase. Amma na qoruun isaanii na faarii qoyaati. Maalaan godhee si qoruu qabaare yeroo hundaa. Amma natti naasa'inii akka itti natti haasoftu barbaadan callisi bakka. Akka nama waan gaarii godhetti monatti odeessu taa'e. Aaraa artamse jumaan maaltu si aarsisi? Maafanii naarree waan gaarii goote waan gaarii hin goone. Gargar ba'an himti tasumatti caala. Itti caalaa? Hin beektu ati kana yoo naannefattee ilaalta. Nan baradhee isaan yoo katamaan deemee dhufeetti. Waan gaarii siif jedheen. Naaf jettee mini naaf jettee yoo ta'e akkasiin gootu. Saamas jaalladhe. Maal gochuusaa yoo jireenya namaa dhattee diidda. Maa anaaf si gargar baasuuf si fuudhuufiin ana si yaadee fuudhuuf miti. Kana fedheen godhe. Sooressa qottaame lamma keessa qotta dafa jaarsatti kana nagartu ni jaarsatti isa kana duukaa fiddanii jaarsa soqoraan jiru jechuun yeroo inni isinitti fiigummoo baqatanii dhuftu haadha manaatti qoraan jirte galti jaarsattiin jaarsa qoraan jiru jaarsa salphoodha yeroo inni akka darbu jaarsattiin qoraan jirti. Jaarsa soqoraan jiru dha duukaa fiigaa. Jaarsa qoraan jiru dha duukaa fiigaa. Yoo inni isin duukaa bu'e immoo gara kootti fiigaa qottaa ishii. Duukaa bu'aa gadi bu'aa. Nan godhee. Abbaa diimaa jaarsa soqoraan jiru. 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 Abbaa diimaa soqoraan jiru. Haadha mana isaatii dheengadda qoraan baatee galaa ture. Abbaa diimaa soqoraan jiru. Haadha mana isaatii soqoraan jaraa ture. Abbaa diimaa soqoraan jiru. Jaallattee ta'a. Akkam yaabe jirtaa? Akkam? Jirtaa? Akkam? Dubbisi meeshee? Jira dubbisi. Jirtaa beet? Nagaadhaa? Jirtaa? Beektaa ishee? Haadha manaa kee dubbisi. Maal ta'e beektaa? Waayaa ani immoo waan sitti madhe jiraa fadheef. Sargii tokko qopheeffachaa jirra. Sargii godhachuufi. Sargii si waamnu fenneetu. Isheen immoo maal jettee mucaan kun natti haasaa ture duraanii isuma godhadhuetti. Isuma waammannaa fireendi abbaa manaa koo tureetti. Isatu warra abbaa manaa ishee ta'e durii waamnee miinzee godhachuu barbaanne beektaa. Kanaafuu fuudhuufan jedhaati dhageessattaa? Fuudhuufi. Ishee kana fuudhuufan dhugaa. Siini akkina qaba miinzee keenya taata qaba. Kophatti haasofna. Eengadde isin miti kan naqame. Isin miti kan naqame. Kanamee kophatti haasofna. Qobaatti haala kiran qaba asitti haasoo dandeenya. Eengadde isin lamaan miti kan qobaatti naqabee nareebee ol. Sitti meeraa? Abshaaloo kophatti haasofna. Lakki. Sargii godhachuufi. Sargii godhachuufi ishee mee? Laal ishee kana fuudhuufan ilaa. Maanii dhadhaan sirraa? Dhadhaan dubbannaan maanni. Sayyuu isaa fuulduratti akkanatti natti haasoftaa? Dhadhaa maanni. Sargii keenya nafiinga. Yoom jetteeyyuu? Sargiin keenya moo gidduu kana Guyyaa sanbataa oola. Ishee gaafadhume. Guyyaa sanbata guddaadha. Guyyaa sanbataati. Sanbata guddaadha. Torbaan isaa mukuma. Isa ifaartu deemiga.
Maal hojjetta? Hin fuutee. Sargii keenya naftu miti. Yoom jettee iyyuu. Torbee sama guddaa dhuftu. Ka dhufu hin jenne. Samata guddaadha samata guddaa. Ishee gaafa. Kottu kaa samata guddaa Wal kottuuti. fuutanii. Wal fuutanii. Ganaa wal fuuna. Ganaa wal fuuna. Ilaamee? Gaa'ela keenyatti si waamneerra. Akka hin irraanfanne hiriyoota kee. Na waamte. Ayi deema. Gaa'elatti itti malee sitti siin jenne. Deema. Qobaatti naasofnu gaa isin qobaatti na barbaaddu. Kophatti haasofna. Lakki Waan jiru hunda. lakki rakkina qabu. Ilaamee al tokko na ilaalime. Bareedeertu. Garuu immoo kophatti haasofna. Irra deebi'u. Kan irra sii deebi'a. Jedhiga. Abadiima. Oo. Addam. Nagaadha. Nagaadha. Jirta? Agabat. Maal akka nama maraatee ganamaan? Ana moo sin maraate qoraan addaay? Ana nagadi qoraan jiru addaa? Waama qoraaniin dhiistu ati? Bukkuu sin bukeessiteedhani hojii yeroo boqonnaa keeti. Daakuu sin daakteedha. Barataan harka kee na galche kan akka keetii duratti nan eegsisaayu. Amma gaa horiin eegaa jiraniitu horii eegaa yeroo asirraa qoraan dhaqaa jirta fakkaata bosona kana. Amma hin dhugdee ganamaan immoo Bishaan dhugdus dhuguu baattus meeti tokkuma yaada. bishaan dhugee ati immoo ati manaan kee osii macheessitee hojiidhaan. Ati na dhageessaa biyya kanatti kabajamaadhaan. Abbaa diimaa jechuun isa du'etu hollatu ka'a. Akka maqaa koon ba'e kaasin. Ammatti kanaaf akka nama Hin fuutamoonni isa kanniisti iddoo wayyaa itti afarfattee abbaa diimaa. Mucattiin fuutamoonni isa ture. Kam Ishee tokko ishee fuute iyyuu mooneetu lammata fuute maal ta'u fammatti ishee tokko modaa guddaata. maaloo fuudhee fuudhaa jedha maaloo Oromoon aadaaf safuu qaba. Dhiirri hojii dubartiin hojjetu. Daakuun daaku dhiirri. Bishaan waraabu dhiirri. Qoraan hin coru dhiirri. Dhiira maaliitiin hidhate? deemi iddoo biraatti lallabe warra si dhagaan biratti namni si dhagaa Namitti nama hojiiti. Bobaa kana nagarta. Ana mee dhagee al tokko. Ana nama mangistii yookaan mootummaan Harka daakuutiin na qabata. Daakuu daakuutiin na qabata. Harki kee bukoo bukoe. Bukoo bukeessite? Haadha mana. nama mootummaan na badhaasedha waameen. Nama mootummaan Maaliin si badhaasa? misooman waan hundumaa hojjechuudhaan. Kana sitti kuttee abbaa diimaa, haadha diimaa, dubartiidha dhiiraa. Inda maaloo dhareen ani maaloo maaliin sitti fakkaata? Dubartii dhagaati. Kanuma sitti biqilee malee jechuudhaati. Sanuu. Qoraan dugda dibaatee. Adeem. Qoraan dhaloonni seenaa sumayyuu qabatee Siyaa kolaasu. Qoraaneeti. Siyaa kolaasu. Amma dhaqi qoraan kee coriitii gaa. Bishaan okkoteen hin jiru maaliin dugdatti baattaree hubboo wayii dugdatti maaliin baattu. Hojii dubartii maaf hojjettaati? Kottu. Hojii dubartii maaf hojjetta? ati hubboodha gollaa goraashidhaati. Afaan kee qabadhu jaarsatti dha. Kottu irratti. Amma dhiisime qoraan atu qoraan jedhaa jiru iddoo kana dhaabee qoraan deemime abbo dhaqi moo mandara kee naanna'ee atu beekta